Makiinaa na hawwaa turtaniimi warri Baale. Makiinaa na hawwaa turteemi, bishaan makiinaa V8 na hawwaa turteemi. Dhumatee dhiisi, waan dhumate qallaaliidha. Kallaas. Dhiirti akkana dubbatti, onneen dubbadha. Wayita onneen dubbadhu waan dhugaa dubbadha. Gaafa dubbadhullee ammoo tiniin dhal finiinee dubbadha, dhugaa dubbadha, dhugaa jala fiiga. Gochaan argisiisallee. Gochaani ammoo afaaniin nama hedduu asirra haasaa oola, ololololololo jedhaa oola. Wama takka osoo girristee girrisaan wama takka hin buustu. Osumaa girrisaa oolu namni qabatamaan dalagaa ofii dalagaa. Dalagaan argisiisa. Wallaahi ani isinii gammada wallaahi. Maal goota? V8 lagaa kana keessa ka fakkaatu akkana godha Baalee Roobee keessa, wallaahi billaahi wallaahi wa billaahi wa tallaahi kakadheeyyu. Soofumariin ittiin bu'a. Dalloon ittiin bu'a. Caqasi abbo, soofumariin ittiin deema. Dalloon ittiin deema. Aboo sii galaatam baadiyaa mara keessa siin deema. Hawaasa kiyya ittiin daawwadha. Hawaasa kiyya ittiin tajaajila abbo. Waan argamerraa dubbadha abbo. Sii galaatam wallaahi billaahi. Soofumariin illee ittiin bu'a. Dalloon ittiin deema. Gindhiiriin ittiin deema. Baadiyaa keessa illee ittiin deema wallaahi. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi, waan sadarkaa kanaan ammootiin hin eeyne. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Idaa fawqal muraadiin idaa ati ammootiin fawqal muraaditti illee namaa taata du'aayi. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. An shukrii masii galcha. Simatu darajaa kanaan na gahe, shukrii masii galcha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Namallee miti yaa Rabbi, alhamdulillah. Sa'aatii barbaade gabbayaan barbaade nyaachuu danda'a firmaa bichaa. Maal goota, maal qaata?